بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hordoftoota peejii kiyyaa fi YouTube kiyyaa bakka jirtanitti nagayaaf rahman rabbii isin bira haa jiraatu. Kitaaba Qaacida Nuuraaniyyaa gartee kitaaba Qaacida Nuuraaniyyaa kutaa lamaffaa yookaan barnoota lamaffaa qabadhee dhiyaadheetin jira. Na waliin turan afeerraa tiyya. الدرس الثاني، الدرس الثاني، حروف الهجاء المركبة، حروف الهجاء المركبة. درسي لمفا يخانو برنوني لمفا حرفي يخانو قبي ألف باتا ثاء جت إلى ياتلومت تولدت قومت تولد جارمت تولد لمرة تو صدير تو تولدت جارمت قرودي من أرة حرفي لما تولد جارمت تكاو صدي تولد جارمت أسكيستي قرودة ديمنا جتو. Barnoonni lammaffaa asirraa jalqaba. Alif, alif tarkiiba keessa hin seentu. Alif kanarraayi wanni asii harfii yoo harfii lamu sadii afur isarraa ijaaramte waan ta'eef as keessa nu naqe malee alif jennee dubbisna. Alif yeroo dubbisnu akkuma asin dura qaraanetti alif jennee dubbisna jechuudha. Lammaffaan laam alif, inni diimaan kun laam janiin, isa gurraacha kana immoo alif, walitti dhufanii maal ta'an? Laam alif ta'an jechuudha. Laam alif kunilleen akkasuma laam alif, diimaan kun laami alifii irratti hidhame, kanaafuu hoggaa quraana keessa akkatti dhufe maal jennee dubbisna? Laam alif jennee dubbisnaa jechuudha. Inni itti aanu maali? Baa gurra akhdarri yookaan greeniin kun yookaan magariisni mul'atu kun baa alif jedhama jechuudha. Baadha, kuni gurraachi alif, kanaafuu baa alif jennee dubbisna. Baa alif hoggaa dhufe kam dubbifame? Baa ta'a jechuudha. Baa kunis laa laa baa taamee dubbifamaa jechuudha. Kunillee akkasumatti laam alif jennee dubbisna. Kun kophaa isaa jira, laam jaamee dubbifamaa jechuudha. Katti aanu kunis laam alif, laam alif jaama. Maaliif garaagarummaa akka garaagaraatti maaliif nuuf fida? Asittillee kunis laam alifi, kunillee laam alifi, kunilleen laam alifi, kunis laam alifi. Fuulduratti hoggaa harfii tana barannee finne booda quraana seenna waan ta'eef, gaafa quraana seenne immoo quraana keessa seenne akkanatti nu dhufuu danda'a jechuudha. Kanaaf abbaan kitaabaa jazaahullahu khair akka beeynee quraana keessa nu hin dhibneef, asiyyoo barannee quraana keessatti akka gartee salphatti quraana barachuu dandeenyuuf adda baasee akkanatti nu fidaa jechuudha. Kunis laam haa, laam haa jennee dubbisna. Laam alif, laam alif jaamee dubbifama kunilleen. Itti aansuudhaan harfi sadii walirra ijaaramte jechuudha. Harfi sadii. Kanneen asii oli dubbanne kun hundinuu warra harfii lama irraa ijaarame. Warra harfii lama irraa ijaarame. Tun ammoo harfii sadii irraa walitti qabamte ijaaramte jechuudha. Ba laam ba. Hoggaa dubbisa kamitti dubbisa? Ba laam ba. Kaaf kaaf, kunis kaafi, kunis kaafi. Akkamitti qaraan hoggaa dubbisnu mee asirraa gad agallu. Alif laam alif laam alif ba alif laam alif laam jennee dubbisuu dandeenya jechuudha. Katti aanus laam alif laam haa laam alif ba laam ba kaaf kaaf jennee dubbisnaa jechuudha. Kaaf ba kaaf ba kaaf ba kaaf alif kaaf alif ba ni mul'ata. Ba kaaf taa, ba kaaf taa, harfi sadirraa walitti qabamte. Ba kaaf taa, baan takka jalaa qabdi, kaafee irratti hidhame taa jennee akkasitti dubbisna. Kunis taa kaaf saa, bifa kanaan dubbisuu dandeenya. Inni itti aanu ba taa saa nuun yaa ba alif. Boqonnaan kun yookaanuu barnoonni amma barachuu jiru kun harfii alifaa nama sirriitti qabate qofaaf. Namni harfii alifaa sirriitti qabate harfii tana guututti yookaanuu qubeelee tana guututti addaan baasee beekuu danda'a. Addaan baasee beekuu danda'a jechuudha. Yoo inni fi harfii alifaa gubbaarraa gad jalarraa ol sirriitti qabatee hin jiraatin sun si dhibuun mala. Harfii tana yookaanuu boqonnaa kana yookaanuu barnoota amma barachuu jiru kana barsiisaan si barsiisuu hin qabu. Barsiisaan si barsiisuu hin qabu. Namni barachuu qabu, namni harfii alifaa sirriitti barate isa kana itti yaadee akka fatanaatti ilaalee qo'achuu danda'a, ka'uu oofuu danda'a jechuudha. Inni itti aanu nuun alif, taa alif, yaa alif, thaa alif, baa siin, baa siin, yaa siin akkanatti dubbifama. Nuun siin, nuun siin, taa siin, taa siin, thaa siin, thaa jiim, taa haa, nuun khaa, nuun khaa jennee akkanatti qaraanaa jechuudha. Inni itti aanu yaa haa, yaa haa, baa jiim, yaa miim, yaa miim. Inni kuni miim, inni kunilleen miim, inni kunilleen miim, inni kunilleen miim. Garaagarummaan isaa akkaataa itti barreeffame. Kaan khaxarriqaatti barreeffame, kaan akkaataa biraatti barreeffame. Kanaafuu Quraana keessa gaafa akka nuti nu dhufe beekuu qabnaa jechuudhaaf akkatti nu fide. Yaa miim, baa miim, nuun miim, taa miim jennee qaraanaa jechuudha. Thaa miim, baa yaa, baa yaa, yaa yaa, yaa yaa, yaa yaa, nuun yaa, nuun yaa, taa yaa, taa yaa, thaa yaa, thaa yaa jennee akkasitti dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni itti aanu nuun baa laam, nuun baa laam, taa nuun laam, taa nuun laam, baa yaa laam, yaa taa laam, thaa thaa laam, nuun baa nuun jennee bifa kanaan akkasitti qara'uu dandeenya jechuudha. Peejiin itti aanu bifa kanatti qara'ama. Baa nuun nuun, baa nuun nuun, taa yaa nuun, yaa taa nuun, thaa thaa nuun, jiim, haa, khaa, haa thaa, khaa baa, jiim taa, taa haa taa, yaa jiim baa, yaa jiim baa. Okay. Ba kha ta, ba kha ta, ta. Ammallee asirratti nu hubachuu qabnu tunilleen ta, ta marbuuxaa janiin, ta marbuuxaa janiin. Tunis taadha. Qabxii lama qabdii gubbaarraa, qabxii lama gubbaarraa qabdi. Isaan lachuutu ta, ta, ba kha ta, ta ha, ba ta, ya ha, ya ha. Kunilleen haadha, kunis haadha, kunilleen haadha. Akkasitti beekuu qabna. Haa, haa, haa. Akkaataa itti barreeffametu wal dhabe malee isaan sadeenuu abbaa nam tokko jechuudha. Nam tokko jechuudha. Baataa, yaa haa, taa haa, taa haa. Yeroo hedduu gizee ijoollee qaraa'isuun takkaa'uu namni gizee baratu jalaa wal fakkaatti. Raafaa wal fakkaachuu dandeessi namatti jechuudha. Kanaafuu wanni kuni taa haa jennee qaraanaa jechuudha. Inni itti aanu kunilleen nuun taa, nuun taa, haa. Kunis haadha, kunillee haadha, kunillee haadha, kunis haadha. Haa haa. Akkasitti dubbifamaa jechuudha oggaa dubbifamu. Okay. Nuun taa, haa, yaa haa baa, baa haa alif, baa haa alif, baa haa miim, baa haa miim, daal, zaal, zaal, jiim, daal. Jiimii fi daaltu walirratti hidhame. Jiim, daal, khaa, zaal, khaa, zaal, raa, zaa, jiim, raa, jiim, raa, khaa, zaa, khaa, zaa. Tunis zaadha. Zaa, zaa, khaa, zaa, raa, raa, zaa, yaa, raa, yaa, raa, taa, zaa, taa, zaa, siin, siin. Hoggaa walirratti hidhamtu bifa kanaan dhuftii jeet akkasitti nu agarsiisa jechuudha. Bifa kanaan dhufuu dandeessii jechuudhaaf nu agarsiisa jechuudha. Zaa, zaa, Za akka barreeffamti. Akkatti illee ni barreeffamti. Akkasitti barachuu qabna. Beekuu qabna waan ta'eef akkasitti abbaan kitaabaa jazaahullahu khayr addaan baasee nu barsiise. Kanaaf nulleen addaan baafnee beekuu qabnaa jechuudha. Akka Quraanni nu laaffatuuf. Shiin, shiin, siin, laam, siin, laam, shiin, laam, shiin, laam, صاد، صاد، ضاد، ضاد، طا، طا. Bifa kanaan barreeffame. As yoo dhufne ظا، ظا، صاد، با، صاد، با، طا، با، طا، با، ضاد، ألف، ضاد، ألف، ظا، ألف، ظا، ألف، عين، عين، غين، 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 همزة، همزة. Wanni beekuu qabnu kuni hamzaadha. Kuni ayin. Gizee garii hedduu ijoolleen dhugaa barattu takkaa namni dhugaa baratu ayinii fi hamzaan jalaa wal dhawa. Ayiniin hamzaa jechuu dandeenya. Kanaafuu hamzaan waa haganatti muramee jira. Ayin ammoo akkatti barreeffama. Yoonii fi asii waa irratti hidhame malee alif ta'uu waan biraa ta'uu yoo irratti hidhame malee akkanatti barreeffama. Kophaa isaatti yoo barreeffama hamzaan akkana barreeffama. Ayin akkana. Kanaafuu garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Ayin zaa kana waggaa nu fidee jira. Ayin zaa hamzaa zaa hin jennu dogongora guddaadha. Hamza zaa hin jennu. Hamzaadha. Hamzaan wayirratti hidhamee hin dhufu gonkumaa harfi hojii walitti hidhamee hin dhufu. Kanaafuu hamzaan kophaa barreeffama. Gizee hundaa'u takkaa durarratti kalimaa durarratti takkaa walirratti kophaa barreeffama malee wayirratti hidhamee hin dhufu. Kanaafuu kuni maali? Ayin zaa, ayin zaa, ghayn raa, ghayn raa, صاد عين، صاد عين، ضاد غين، ضاد غين jennee akkasitti beekuu qabnaa, akkasitti addaan baafatuu qabnaa jechuudha. طيب itti aansinee غين، غين، همزة kana barannee jirra. با عين دال، با عين دال، با عين دال، با عين دال. Kuni akkasitti addaan beekuu qabna jechuudha. با عين دال jennee akkasitti addaan baafannee beekuu qabna. تا غين ذال، تا غين ذال. Okay. Waa sadii akkasitti addaan baafachuu qabnu. Kan fuulduree boqonnaalee takkaa'uu barnoota itti aanu keessatti hedduu nu dhufu taa'u. Kaayoo amma adda baafachuu baanne fuulduratti nu dhibuu taa'u kan addaa beekuu qabna. Yeroo jara sadeen kun yeroo fi akkatti barreeffame. Kunis alifi waaw yaadha. Gaafa hamzaan gubbaratti barreeffame hamzaa alif hin jennu. Hamzaa waaw jennee hin qaraanu. Hamzaa yaa jennee hin qaraanu. Maal qaraana? Hamza, hamza, hamza akkanatti qaraanaa jechuudha. Akkanatti qaraana. Quraana keessatti illee akkasumatti qaraana. Gaafa quraana keessatti nu dhufees gaafa hamzaa gubbaatti barreeffame alif kana hamza, hamza, hamzaa qofa qaraana. Waaw isin qaraanu, alif isin qaraanu, waaw isin qaraanu, yaa isin qaraanu, hamzaa qofa qaraana. Fa kan akkasitti beekuutu nurraa eegamaa jechuudha. Inni itti aanu qaaf, qaaf, waaw, qaaf, waaw, faa, waaw, faa, qaaf, laam, qaaf, faa, laam, yaa, faa, miim, miim, haa, miim, haa, miim, laam, miim, taa, miim, taa, miim, taa. Bifa kanaan barnoota lammaffaa guyyaa har'aan tanaa asirratti xumurree jirra. Barnoota duraa yookaanuu boqonnaa duraa yoo sirritti barannee kuni barnoonni kuni sirritti nu galaa jechuudha. Barnoonni takkaffaa sirriitti yeroo deebinee yoo baranne kana akka osoo inni barsiisaan nu qaraasifne barachuu dandeenya. Kanaaf waan hordoftaniif galatoomaa isin jenna. Peejii kiyyaa fi YouTube kiyya like, share, subscribe godhuu hin dagatinaa. Waan haareen akkasii dhuftuuf وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsii haaraa walii dachaana.